السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوتي في الله، بسم الله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إن شاء الله. إما أمنتي إما جهة إما سيقلتي أمتك يعني الدنيا مر الرجل خور ربي يا خيس جرو دور صفة ما جرو وخان إجيتي دي بيه جرتو علماء تافي رايا أبا منشا إيرو دوبين خرم ديم تيوان جو وان تكا تكا وان نودك أبير راي اسمي دبرسو جالة ده إن شاء الله رايان حالا خميتي بيه خيس اللالة مجرا سنر راي تكو دوبانا إن شاء الله شيرو لكونا بسم الله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، أما اللي ردي بيتين جاء إرقم ربي عليه الصلاة والسلام وان جهر را سن الراسو دار ديجي إرقم ربي عليه الصلاة والسلام وجهر راهين سن الراسو دار ديجي جهن سمالي الإمارات السفهاء موتي بدر راهي جيجو جهن را أرتكي جهن راهي ناسو برباد موتي بدر راهي سن الراسو دار ديجي إرقم ربي عليه الصلاة والسلام arame waa'e mootin badan san een akasumat ille si galte wanni biya khaysa deema qabtileen qabadde ho mal fakkati walillal insha allah yo rabbin fede rakkon she koti irati doisan deemu jirtu mal fa fakkati diru akkam fa taate deemu jirti beita me gurrana khanni si finima rakkoon sheekkootii irratti biyya keessa deemaa jirtu guyyaa arraas halees if durallee deemaa jirtu haalli isiin itti deemu jirtu nafxanyaan maal fayyadamu jirti haala siyaasaatiin wal qabsiise sheekkootiin gama harargee jirtu qabxiin dura sheekkootiin gama harargee jirtu afaan nafxanyaa waan hin beeyne jecha paarlamaa keessa majlisa keessa ammallee iddoo ittiin siigaltee namni kun taa'ee ulamaan sheekkootiin tun yaada marii dabarsitu hirmaachuu hin qabdu jechuu lafa kaayan yaanni amma deemaa jiru yaada ummanni ulamaa ileen teenya sheekkootiin teenya gurguddoon warreen afaan nafxanyaa hin beekne paarlamaa keessa yookaan hoo iddoo shari'aa ittiin siigaltee wal mariyatanii amantii islaamaatiif ummata islaama ka akka kiyyaa jaahila ka akka keetii ka akka ummata heddumminaan siigaltee wallaalaa kanatti waa himu afaan hin beekanii eenyu keessaafuu sheekkootiin gama harargeetuni jechuudhaan ololli deemu jira ummata majlisaatu waan akkanaa kana irratti haayyatee jira warreen afaan nafxanyaa beeku achi keessa taa'eetitti haasawa haasawin inni haasawulleen haasawa siigaltee ilmi namaa nama faayidaa hin qabne tahaa jechuudha. Akka fakkeenyaatti yoo fudhanne afaan federaalaa afaan oromoo haa ta'u irratti sabni oromoo oromiyaan guutuun kaatee lolaa turte. Garuu majlisa keessa taa'aa ummanni kun siigaltee wanni isaan dubbachaa jiru ummanni sheekkootiin afaan amaaraa hin beekne afaan nafxanyaa hin beekne hirmaachuu hin qabanii hin galuu fi waan jiru namni beekumsaa walii gala malee afaan beekuu miti. Yaada nama saniif barbaachisa malee afaanii miti gama dhiibbaa afaanii gama sheekkootiitiin wanni akkanaa kun akka deemaa jiru arkamu jira jechuudha akkasumatti illee namni waa beekuun namni beekumsaa wal caala beekumsi wal caalu afaanii miti ilmiidha sheekkootiin teenya ulamaa ileen teenya warreen argitanii biyya teenya keessatti darasaa kum sadii kum afur kuma shan barsiisaa jiru.
ilmi isaniti ni abba fedan chalan garu naftanyan system ni akka ulaman tu wan degin akka durbiya aryama turan akka durrakon isani rage hature argite khana garsisuf wan khana tatani yechu walikayani de majiran yechu qattin bira ega shekotin sigalte wan akkanatin iji tibafa majira temboda gama birati wonni jiru hidan ulama irratti heddummachu shekoti garagara yohan ummata garagara khan amanti islama biye khesa gaggesu hidan itti heddummachu darasa fi namni wa barsisu akkasodatu yo wadubate akkasi galte hidan jiru akka garafamu akka mile jalatumamu akka qamni isa midan irragehe nafatuhu ittihimamajir akkasumatille da'wa godudaf alaya sibarbachi sajechun akka namni naman gorsin akka namni namati wahinhim akka namni wal gorse wan hamturra wal hinqamne goda jiran kuni hala lafajalati wan dimajir namni da'wa goduf sodatejir نمني خطبا قدوف صداتي جرا مجلس خيسا نمني جرو نما دم إسلاما إفا بلسا دبتو سوهن تهين نما مقاسي قلتي متي إسلاما أفتي بكسن بؤو برباتي سيچوران وني خون ديما جرا إيرو إفدور أفو مني مجلسا خوني هدان علماء أوتر ديمو جرو خوني مال نتين ألا akkuma masginni gubatesanitti eega ulamaan teenya gubatte eega ulamaan teenya waa taate eega namni keenya cinqate booda boonya kuni gaafii teenya sambira dabar ji'ootan muraasa booda wanni uumamu maali kana amma qabxiinin ani dubbachuu barbaadu kanaafi dhimma raayyaa abbaa mancaa qofa ji'ootan muraasa booda wanni uumamu deemu maali hawaasni adda cicciramu akka qabu akka lafa jalatti ديماجر ومني حواسني نانو اسلاما خيسافو قبط قدان خوني اكا تجرامو اكا متي تجرام ديرو اكا متي ادببا غما تكون شيعة غما تكون سني غما تكون صوفيا غما تكون خانا جيچا اكا متي ادجران ديماجر امتو ما اسلاما خانا اكا قراني تي ولي شنة والافان كايوك ابنا وانجان halli amma deema jiru ji'ootan muraasa kana keessa as bahee ummanni keenya islaamaa islaamaa wajji wal lole suufiitu sunnii wajji wal lole kana kaanii wajji wal lole akka biyya gurguddatte nu godhuuf akka deeman karoorfamaa jiraachuu isaa dubbatamaa jiraasi argamaa jira gama biraatiin nama irra jabaa nama yoo sunniin irra jabdu taate sunnii fi qaba'anii أمت صوفيا خنا غرفو يو صوفين جبدو تاتي صوفي في التقابني أمت سنني خنا هداني دورسي ساني تومو خنا راتي قبطين قدان ديمو جيرا يرو أمان تناخيستي والمرين أمني موتوما نفتنياو في هندي إساني خنا لفخايتن جتو غما براتين غندوم مالان أدغورو شكوتي غما هررغي شكوتي غما ارسي شكوتي غندا غمنا شكوتي غما جيما شكوتي اكنا جاني اكميتي اك جبري اركيتي متسبي ويتمورن فجاتوتي فجاسنا امته خنجچون ولقيت اي فجاجيرن حالي انسان خايا اتين تركان فجاجيرن وان اكنات امنتي اد اداتين اتبباسو اكسمت اللي ولقبمني صلاتو اكفكيني امانتنا غويا جيم حالا امانتنا خيستيچو وني انسان سيستمني انسان فيد ماجر حالي انسان اتين سيغلت نوتي خانا وان فدن يرد لغا بربادو جيرنين حالا ولقبمني سو امته مسلمه خانا اكمي دينا امني اسلاما كون اكمي ادففچو قبا ففچين سيزانيو مالو فيدا gammachuu isaa wali qabamanii godhatan kana akkamitti addaan diddiina waan jo'u irratti wal marii guddaan gaggeeffamaa akka jiruu fi haala kanarratti akka siistamni kuni ji'ootan dhufu kana keessa deemu mul'achaa jira.
qabxiin guddoon ani ammaas irraa dubbachuu barbaadu waa'ee hijaabaatii fi uffata dubartii akkamitti dhorkinaa? Dubartoonni akkamitti hijaaba kana firraa darba? Dubartoonni akkamitti uffata babbareedaa isii sattaru uffachuu dhiisa? Kofoo uffatee nu waliin deema. Amantii islaamaa gamni itti cabsuu qabnu gama dubartiiti. Dubartiin waan hundaan yoo kukkullattee, diddibattee, babbareeddee, shashaqattee bareedina isii san firratti arkite takkaa hoo akka isiin feetu san mul'iste amantii islaamaa waan isii hagoogee rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa hijaaba keessan uffadhaa jeen san firraa akka mikaayanii irratti wal mari'achuu jiran. Ummanni irra guddaa qabxiin isaan tabni itabachaa jiru taba sii galtee ummanni Ispeen kun Ispeen lafti isin beetan biitii guddoon Awurooppaa keessaa kun Ispeen lafa islaamaa turte akka seenatti. Islaamni Ispeen kun wayita yeroo isaan sii galtee dubartii dargaggeessi isaanii yeroo isaanii sanitti wayita sii galtee xiyya takka darbe shimbira sadii afur dhawee buusuu ture. Ummata kana akkamitti moona? Akkamitti sii galtee ummata kana cabsina jechuun Ispeen kun dubartiidhaan moohamanii haga dubartii osoo laaluu xiyya saniin shimbira san bira dabruu ta'e jechuudha. Kanaaf amantii teenya keessatti dubartiin teenya wayita hijaaba darbitee kofoo uffattee haala gadhee haala sii galtee irraa hin mul'anne kanarratti xiyyeeffatanii jiran. San fakkeenya yoo fudhattan taate manni barumsaa mootummaa akkaan ani beekutti manni barumsaa high school laga harree kanneen wayita guyyaa jimmataa ijoolleen barachaa turte sa'aa booda warri baratu wayita gama mana barumsaa san deeman yoo jimmanni isaan dabre ulaan cufamuu ture. Masgiida keessatti mana barumsaa laga harree fi akkasumatti illee naannawa high school fi saaphiyaan kanneeti salaatamuun turre. Namni salaata dhorkuu turan akkamitti ni yaadadhaani daaliktaroota adda addaa warreen ana soon achiin baratiin qabxii islaamummaa irratti waan isaan godhaa turan keessaa waan gurguddoon kanneen ture jechuudha. Namni akka deemee hin baranne achi keessatti. Namni akka deemee sii galtee achi keessatti qabxii akkanaa kana hijaaba hin uffanne haala sanirratti waan hedduudha taphachaa turan. Saniif namoonni waan kana beetan salaata hijaaba dubartiirraa baasu akkasumatti illee rakkoo waan akkanaa uumuudhaaf karoorfatanii adeemsi isaan deemaniin waan akkanaa fa'aadha jechuudha. Akka dubartiin teenya sagaggaalummaa fi haala badaa keessa tarkaanfattee amma baala gaarii biyya teenyaa ni beetan fardi keenya akkana deema gamanaa fi gamana hin jiru. Akkana godhachuu fedhan dubartiin teenya dubartiin islaamaa ammaa jalqabdee haalli isiin itti sattarachuu qabdu, haalli isiin amantii isii itti jabeeffachuu qabdu, haalli ummanni isii sabbakanii akka huccuu ifirraa darbitee kofoon deemtu godhuu deeman karoora guddaa waan ta'e jecha if dhageewu akka qabdu. Modeela namni godhachuu qabdu Aayishaa radiyallahu anhaa ummaa teenyaa fi akkasumatti illee Faaximaa intala nabiyyi alayhi salaatu wassalaam tahuu akka qabuun dhaamsa kiyya dabarsa. Dubartiin haalli kuni wanni kuni dirqama irra jiru haala kanneeniin bahuu akka qabdu. Manni barumsaa ammallee if durallee mootummaadhaan kan jiru achi keessatti akkan salaatamne, achi keessatti akka namni diina isaan gaggeeffanne, akka namni islaamaa sadii wal bira hin teenye dhorkaa turan. Yoo kursii takka keessa mana barumsaa takka keessa teessee'u wal cinaa taa'uu keetiif ummanni maaliif wal bira taa'e islaamni sadeen kun? Warra ja'aa ture daaliktarri yookaan bulchaan mana barumsa saniitillee haala san irratti mul'achaa ture. Ijoollee teenya warra ari'aa turan akkasumatti illee warreen faxinummaa barnootaa qaban akkamitti sii galtee dhiibbaa irra finnaa jechuudhaan waan deemaa ture jechuudha. Akkasumatti illee dhimmi biraa ijji mootummaa raayyaa abbaa mancarratti as garagaluudha. Dhimminiin ani irraa dubbachuu barbaadu kana ijji mootummaa raayyaa abbaa mancaa itti as garagaluudha. Haala kamiin garagalte dhiiro? Maaliif garagalte jechuun sillee dhibuu baatu arraan tana si'aachisuu qaba.
sillee rakkisuu baatu arraan tana maaltu maalti jettee sammuun teetuni if dhageeffachuu qabda. Warreen gandummaa oofu, warreen gosummaa oofu, warreen siigaltee akka fedhe je'ee haasoo arraan tana Abiyyi moo raayyaadhaan laala anis warra karaa jimmaatiif warra jimma abbaa jifaar je'ee jechuun maqaadhaaf islaamummaa tanarratti haqa hin qabne arra Abiyyi deeggaramoo wayita Abiyyiin raayyaa hidhe takkaan raayyaa kana haala inni ittiin laaluu jiru kun hammaate dubbatuu laaluu jaaladha. Mee raayya moo Abiyyi irra qabsaawees ni laalla amantii islaamaatiifis oromummaaf illee yoo ta'e. Raayyaa abbaa mancaa yaamamee qaama mootummaatiin yaamamee akka siigaltee sodaachisame akka doorsifame dhageetiin jira gurra kiyyaan. Akka inni siigaltee miti waan itti jirtu dhiisi adabadhu ummata kana karaa nuti barbaannutti as yaami jechuudhaan. Inni kun doorsifame takka ija itti baafame harkamu jira. Akkuma beekamu koreen fala barbaadduu uummata islaamaa kana dura hidhamanii turan raayyaa abbaa mancaa qabuu dadhaban yeroo sanitti. Raayyaa abbaa mancaa tooftaa adda addaa godhanii ol deemanii gad deemanii karaa adda addaatiin siistama meeqa godhanii raayyaa ifa harka galchuu fi raayyaa barbaadanii dhabuun san osoo jiraatellee. Qabuu dadhabuun san dubbii ajaa'ibaati turte jechuudha. Amma isaan waan godhan dhabaniiti raayyaa abbaa mancaa yaamanii doorsisuun akkasumattillee uummata akka kakaasu gama siigaltee miti bilchiqinnaa fi akkasumattillee poolitikaa isaan barbaadan amantiin osoo hin ta'in gama poolitikaa isaan barbaadan kana akka yaamu. Kana raayyaa kanarraa barbaadan. San bira yoo dabarre waa'ee raayyaatti raayyaa abbaa mancaa ustaan raayyaa abbaa mancaa xalayaa ragaa kan uummata Soomaaliyaa irraa buqqee naannoo jijjigaa naannoo Soomaaliyaati irraa buqqee biyya keessa jiru viidiyoolee inni hojjechaa ture ni beektan kan akkasitti dhukkeen fuula isaa qaama isaa hunda haguugdee maatii isaa dhiisee firaashaa fi boottee bishaanii akkasumattillee rakkoo adda addaa san uummata keenya cinaa dhaabbachuu ture xalayaa ragaatiin deemaa ture. Xalayaan sanillee akka irraa fuudhamte haala tokko tokkoon dhageeyyaatiin jira. Dhugaa moo kijibaan beeku garuu xalayaan sanillee haala siigaltee irraa fuudhamte dhageeyyaatiin jira. Maaliif raayyaan abbaa mancaa nama siigaltee manzuumaadhaan dhimma amantii islaamaa dhimma oromummaa dhimma haqa walqixxummaa sabaa sablammii dubbatu raayyaa abbaa mancaa saba isaatiif ta'ii saba biraatillee osoo hin xuune osoo hin miine osooniif rakkoo irra hin finne amantii isaatiin nama ifii barsiifatu tokko. Duuba ilaalchi mootummaan raayyaa abbaa mancaa akkasumattillee fakkeenyota isaa kan akka Ahmadiin Jabal akka Kaamil Shamsuu. Akka ni jiran hedduu isaanii beeytan kanneen haala kamiin laalu jira mootummaan Abiyyiin karaa kamiin laalu jira Daani'eel Kibrat maal dalagu jira beeyta waan ajaa'ibaatiin siimu jiraan waan ajaa'ibaatiin siimu jira lafa jalaan Daani'eel Kibratis ta'i siigaltee akkasumattillee paappaas yookaan maal jettaniin gaa. Lallabaan amantii siigaltee ortodoksiitis jee pheenxeestee hafedhes haa ta'u Abiyyi Ahmad raayyaa kana haala kamiin harkachaa barbaadu jiran akkuma Junaydii Saaddoo ni beektan itti gaafatamaa mootummaa Oromiyaa kan ture Junaydii Saaddoo wanni irra dalagame isa qabuu dadhabnaan karaa isa qaban dadhabnaan haadha mana isaa ati uummataa wajji turte jechuudhaan. Dhimma kana keessatti harka naqatanii turan uummata kana rakkoo tana irra fidanii turan Junaydii Saaddoo haadha mana isaa qabanii ati akkanatti masgiida jaartee ati waan akkanaa keessa turte jechuun waan hedduu irraa dubbatan raayyaas haadha mana isaatiinis dhufuu taatus waan inni hojjetu irratti dhufuu taatus haalli itti as deemaa jiran uummanni kun rakkoon isaan fidaa deeman if duraaf
eessatti eessa dhaabsisuu deeman nama shakkisiisu jira jechuudha. Maaliif raayyaa yaamamee sodaachisama? Maaliif raayyaa yaamamee akka inni sii galtee uummata kana karaa bilchinnaatii fi karaa sii galtee hawaasni hin feenetti akka yaamu goosisamu jira? Kunis raayyaa booda dhaabbachuun dirqama. Raayyaa dhageeffachuun dirqama. Fuula raayyaa Facebook isaa gubbaatti yoo argita waan hedduu barreessa raayyaan maal jaa ni rafne malee hin duune jechuudhaan barreessi. Ni rafne malee hin duune akkasumatti illee waan adda addaa barreessi yoo fi argitan. Raayyaa abbaa mancaa ani peejii isaa keessa yoo seentan waan hedduu argattan narraa dhagee osoo hin taane. Saniif raayyaan tehi fakkaataan akka isaa hundi mirga biyya teenya keessa qaban uummanni kun tiifamuu qaba. Uummanni kun eega waa tahee booda nuti lallabuu cinqachuu booyuu hin qabnu. Maaliif akkana tahee? Maaltu isaan akkana godhee? Maaltu isaan mudatee? Eenyuuti? Maaliifi? Jechuun nurraan barbaachisu. Ulamaa'ii teenya, sheekkootii teenya kan akka raayyaa abbaa mancaa Sheekh Jamaal Aliyyi eegamuu qaban. Eegamuu qaban jechuun amantii teenya haala kanaan tiifan. Waa'ee raayyaa asitti irraa bu'eetii waa'ee masgiida Piyaassaa ijaarame ifi namicha Daaniyeel Kibrat jecha isaa keessatti nama tokko ka masgiida 60 ijaare jedhee dubbate yoo yaadattan. Namni san nama wallooti ammallee hidhaa jira. Amrii ajaa'ibaatiin isin hima. Namichi masgiida 60 ijaare san akkaan qabatamaan argadheetti nama masgiida 60 ijaare san jee. Inni san masgiida Piyaassaa namicha wallooti. Namichi san guyyaa adii hidhamee jira. Akka hidhaa jiru irra dhaqqabnee jira. Namichi kun akka nuu bahu, akka namni kun sii galtee as bahu dubbachuu qabna. Innal masaajida lillaahi, manni mana rabbiiti. Haa ijaaramu. Maaliif kun xiqqaate? Kun maaliif guddate? Masgiida hanganaa jira. Masgiida 500 ijaarame. Madrasaa 47 ijaarame. Mana qura'aanaa 97 ijaarame. 600 masgiidni Finfinnee keessa jira. Dhimmi wanna akkanaa deemu jechuudha. Beeta kiristiyaanni 114 jira. Waan je'amee haasawamu waa'ee afaan Daaniyeel Kibrat gubbaa dhageeyame guddaan viidiyoo gubbaan deemaa jira jechuudha. Akka nama takkaatti dhimmi islaamummaa sitti dhageeyamuu qaba. Dhimmi amantiidhaa dirqama itti bahuu qabda. Maal jaan akka makmaaksatti gawwaa sii galtee gooti tumeetiti booyuu dhoorkee jaan. Ni dhageessanii gawwaa gooti tumeeti hin booyin jee dhoorkee jaan. Saniifuu nuti irraa wanni eegamaa. Akka masgiidoowwan kanatti Daaniyeel Kibrat Hamzaan Booranaa akka baasetti ammaan tana dhimma deemaa jiru waa'ee 1,17,000 akka akkaawuntii Daaniyeel Kibrat jalaa bahe kana hundaa argame. Kun hundinuu gizeenii fi nama takka hattuu qaban hattuu yoo jaaniin ani hattuu mitii jaa ni falmata xiqqoo ani hattuu mitii harka kan nuu diddaadha. Harka kan nuu diddaa fi ani hattuu mitii jaa hijibaa jaa tooftaa biraa yaada. Nuti tooftaan san islaamni amata 1,444 dura ergamaan Rabbi Alayhi Salaatu Wassalaam waajaha isinirraa sodaadhee jee san keessa mootii badaa jee. Mootii badaasanii uummanni kun uummata rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa nabi Muhammad beeksise jeheen inni sodaatu san keessa jiru jechuudha. Amantiin waan fedhallee yoo ta'e haala kanaan ture waa'ee paarlamaa keessaati. Paarlamaa keessa uummanni islaamaa haala kamiin paarlamaa seena? Ala teenyee namni akkoota sii galtee fakkeenya Ahmadiin Jabalaa ta'uu hundi isaanii ala ta'aniitii miti. Haa dubbatan, haa falmatan, cinaa jirra, duuba jirra, duuti isaanii du'a keenya, jiruu isaanii jiruu teenya. Dhiibbatanii amantii islaamaatiif akkuma kana dura hidhaman, akkuma kana dura miidhaman, akkuma kana dura cafaqamanitti ammallee rabbiin isaanii wajji jira. Nasriin rabbii isaanii wajji jirti if dura deemuu qaban. Walqixxummaa uummata ulamaa'iidhaa beekumsaan dandeettii isaaniitiin gargaaruu qaban. Kuni waan sii galtee paarlamaa keessa akkaataa itti seenan amantiin teenya if dura deemtu namni nuu dubbatu paarlamaa keessa jiraachuu qaba. Namni nama akka Daaniyeel Kibrat kanaan us ja'uun jiraachuu qaba.
namni akka nama gurbaa kanaa kana arkitee miti achirra ariyu jiraachuu qaba. Saniifu wanni akkana kanaa kuni nuti waan nu barbaachisu. Akka fakkeenya yoo fudhatan manni murtii islaamaa yookaan maal jettaniin gaa akka afaanitti shari'aa firdibeet jaan akka afaan ambaatti if duraaf bikki namni ni haa'itti godhatu dhabamuu deema akka namni zinaa dalagu. If duraaf akka namni sii galtee miti manguddummaan takka shari'aadhaan waan kana fixanna yoo jee haa'a firdibeetiin fixattaa akka mootumma fixattaa jechuun as deemaa jirti. Wanni kun hundinuu haala sii galtee ammaan tana itti nutti as deemaa jiru keessaa jiru. Waan musliimaaf hin taane raggaasisu jiran, waan musliimaaf hin taane as baasu jiran, waan musliimaaf hin taane dirqama fudhadhu siin jiru jiran. Saniifuu wanni kuni wanni haala akkanaa deemu yeroo fi yeroo isatti yoo halaaltan taate waan dirqamaa irraa godhuu qabnu eeguu qabnu jechuudha. Kanatti aansee wanni ani dubbachuu barbaadu irra deddeebi'ee biyya teenya keessa ulamaa'iin teenya sheekkootiin teenya nama lafa jalaatiin fakkeenya yoo fudhattan nama kiristiyaanaa dhufee islaamaa'uun fedhaa siin jaa. Nama kiristiyaanaa dhufee islaamaa'uun fedhaa ati egaa islaamummaan amantii balloo amantii nama jaalattu amantii rasuulli alayhi salaatu wassalaam qoma banee hawaasa ummata hammachaa ture haya jettee neeti namni san garuu maqaa keetii waa dalaga deebi'ee eessa si buusa beekaa afaan waraabessaa sheekkootii naquu deemaa jechuudha. Kun hundinuu waan isaan deemaniini siistama isaan godhaa jiran wanni isaan sii galtee if durallee kaayyeeffatanii deemaniin waan kanaa jechuudha. Saniifuu hundi keessanuu bakka jirtanitti namni hin beekne hin jiru, namni hin dhageenye hin jiru, namni waan godhu wallaale hin jiru. Wanni godhuu beeknu, wanni godhuu ta'u dirqamni nurra jiru ati gama keetiin yaa nama islaamaa dubartiin teenya hijaaba sii jabeeffachuu qabdi. Kaayyoon uummanni kun deemaniif dubartiirraa hijaaba faashina adda addaa itti ganneenye hijaabaas darbisiisne amantii islaamaa biyya Itoophiyaa keessaa dhabamsiisuu qabna. Dubartiin hundi filima dalaguu qabdi, diraamaa dalaguu qabdi, akka feete ta'uu qabdi, waan feete haasa'uu qabdi, akka feetetti bahuu qabdi hararraahi. Daangaa islaamaa tarkaanfachiisuu qabna ja'anii karoorfatanii kaayanii jiran. Dubartiin islaamaa akka mana shari'aa firdibeetiin amantiin islaamaa murtii isii kannitu jibbitee akka sii galtee miti gaddeebitee amantii kiristiyaanaatiin takkaahoo dhimma mootummaatiin mootummaa adda nu baasa. Gurbaa kana tanarraa hiitu mootummaa shari'aa miti jettu as godhaa jirti. Yaa nama ija keessaatiin dhageu, ija keessaatiin argu qalbii tanarratti beekaa wanni kun amantii teenya gufuu itti tahaa jira. Amantii teenya miidhaa jira. Amantii teenya caccabsaa jira. Saniifuu ummanni islaamaa bakka jirtanitti wanni isin godhuu qabdan amantii teessaniif dirqama isin irra jiru bahuu qabdan waan rabbii fi rasuulli alayhi salaatu wassalaam je'e qofa hojjechuudha. Hanga feete na jibbi, hanga feete na jaaladhu, hanga feete waan feete godhe, hanga feete waan feete dubbadhu, hanga feete tehi anaan wumaan janne jecha rabbii kaniin sitti himu karaa rabbii kaniin si qaceelchu jiru yoo diddee deemte ergamaa rabbii alayhi salaatu wassalaam hadiisa san gama dhumatti maal jaa? Namni karaa hiyya deemne anarraa himiti anis nama sanirraa himiti jaa. Waajahaan isinirraa sodaadha jeessan keessaa takkaffaan mootummaa siigaltee gabbaramaa kana kan siigaltee badarraa hin isinirraa sodaadha jeessa mana akhiraa amata 1440 takka dura. Amantiin teenya amantii kabajamtu, amantiin teenya amantii sheekootii eeggadhaa jettu, amantiin teenya laal akka hiyyaa dhibbita akka du'u irra wayyaa aalimni tokko gufachurra du'u miti. Aalimni tokko gufachurra akka hiyyaa miliyoonni tokko du'u irra wayyaa aalimni tokko gufachurra. Saniifuu rabbii keessan sodaadha. As deebi'aatii amantii teessan tiifadha. Gama biraatii waa'ee raayyaa wanniin jee laaftutti ilaalina.
واي أم الدين جبل واي كامي شمسو واي رايا أبا منشا تشالشي سي لافتو تلالينا يا ممي دور سيفا موسان أمتا خاسي غمخيني إسان جتشون سان واني إسارتي ديما ديمو في ديمو الليل وان حماتو هودان دا أكا نما تقوت يا دا متاقيت سنيفو هندي خينيا دمكو هندي خينيا دقيهو هندي خينيا أفان تقوتهو رايا دوبا دابتشون دير كامنو رجيرا نموني إساتي لهاتن نموني إسا بيتن نموني إساتي أتشتي إسا خانتي إركتني جتون لغيتي دا ولي بيتن حالا خاناس غافت دا قرد دا سيدوبا جر جتون أبشر جتون إسا ججبسون دير كاما يجو سنيفو ربين علماء تينيا في شكوتي تينيا بكا جيرانيتي أمري برخا أمري ديرتو هاخنو في أماني هيريرا بي هيريرا نجياسا ورري بهيغالي ربين هيريرا خيسان هيريرا جنة خيساتي باتاني رغاني تي سنيبو ربي سنيها قدو أقسمت اللي مغالا دير ريداوا قويا سلاساتي بهو ديمتي قويا سلاسا واني قفو تيتو هيد دون جرا چومالا أبديهم مرتو دير ريداوا دا أبديهم مرتو وان هند افدورتي مالي افدو بنجتو إن شاء الله هنگا جروي سن دوبا جرا سغاليسي سنيتانا وان دن دينيوني سن غرغار ربي اسني وجه هاجراتو افدو بنجئنا سغاليتي سن حالا غاري حالا نمغم مجيسون دره جاللا تن سبا سبلمين اسلام ما جهان قوتون كيسا جروسن دوبا تاني اكا غلطان ابدين قب اكا سمت اللي نانو غرغاراتي دوبا تامي توري بهي توري نمني غرا نمني آتو نمان عرقر را وبلتي تنية تكتن الموك عبادته فيسبوك عبادته دون خيشان عرقيتن الموك عبادته هيري رباته غلني اسي جنة ربي هاخنو في نما اكسيتي دوبرتين تنية حجابة وفاته ستري وجين المو اسي خالي رتك عبادته چينا چرق عبادته حق المو تي في حق اسي تلي درق عباده المو سن اللي المو دين المو دين بيتو المو ديناتن لغاس ربي ها غروف جيتين دواي غدا في هدون غمدي هدون التيم بونا هدو وان نغم تشيساتين اركي مغالا ادامة تسواني تهي هدو نما قد سيسا هما هنقب عنقون تكتكاس نجرتي ولينس نما عريو نجرتي اسلام مرتي رسولة الكنسا جبتي رسولة وان هدون رتي قفمتي عليه الصلاة والسلام هما هنقب اتي مالي اتي نمتوك وانا في اتي نمتوك نما نياتي لغي دو ديم قرو إرقما ربي عليه الصلاة والسلام أفضل الخلق الرجالة أوما ربين أومي إرقما إساتي خان خراخة نهون دانو قرسيس خان سننا بردو تنخيسا نوليس خان جرينيا غاري تنو موليسي ديميتو سنفو إن شاء الله هون دي خيسانو سبري في إيمانا قمتشو ربين قوا إسني هاخنو إفدوبة هندي بينا إما أمانتي تيسانيتي أمانتين تيسان جرينيا خيسان أمانتين تيسان هافورا خيسان أمانتين تيسان إسين لبو تيسان يجو سنفو هندينو يو ربين جئي واني ديما جرو في واني تهاجرو حالا وانك أبتا ما أركتين إسينيب ننهم إسين اللي شير قودا نمو هند برا جيسا غاف مواني تكتيه نمو قبا قرخاي او جچو ميتي غاف مواني تكو أمامي مالي واني كان جچو ميتي وسو واني سنهم تاني إفدورا نوسني برباچيس دي ما أمانتي تي مزجي دخينيا منا برومسا خينيا إدو مجلسة شكوتين تينيا إتي برسيسان تيفا چوفي قدي سوفي غبي سوفي إيقا چون أمانتي تينيا رتي ديرك أما نور رجرو بهو قم مزجي ني بكا دي ماني ما إلا تكا فكينيا كان بيا جرو خانت كيلومتر شاني هنگا خوراني تي خراسي غلطي مي آواسا في فين فين نجي دو جراج إيه دوباتي دانيال كبرت غنا منا نموت هندا مسجد غورنا ان شاء الله منا ابا فدي اول سنه سلانا جارني غبي نما هندا دچي نما هندرتي مسجد غرغد اغوني مي ارانتن حواسني اسلاما مسجد ابلورتي حاصلانو جنني وجديم الرجال مسجد مكه اتياني هو اجري خنقو مسجد مدينه مسجد الرسول عليه الصلاه والسلام اتياني مسجدني هندي والكتاجي سنيفو مسجد قد نموتو
akka naannawa jimmatti masgiida ija tahe kan hawaasni addunyaa ajaa'ibu muuziyamii godhanne ummanni islaamaa addunyaa akka dhufe akka makkaa namni dhaqee ziyaaru jaarran akkasumatti harargeetti arsirti wallaggatti shawaatti iddoo oromiyaa guutuu keessatti jaarranna jee abdiin qaba. Saniifu rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa fayyaa gaarii umrii barakaa isinii haa kennu jaalala ergamaa rabbii alayhi salaatu wassalaam qoma keessa isinii haa kaayu. Nama rabbitti amanee rabbi beekee rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa isiniif araarame isiniin jiru warreen ulamaa ilee tiisu warreen ulamaa ilee deeggaru warreen ulamaa ilee jala deemu hunda keessanuu rabbiin ni danda'a dandeettii isaatiin. Isin cinaa haa jiraate raayyaa cinaa dhaabbachuun dirqama raayyaa eeguun dirqama ulamaa ilee teenyee cinaa dhaabbachuun dirqama saniifuu mishidaa raayyaa kanaa walitti dhaabanna gama kiyyaan hanga sagantaa biraa bareedduu yookaan waan hin arge kan dhugaa taate dhaabbachuun isinitti dhufu gama kiyyaan qalbiirraa gama qalbitti assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuh. Gargar sakitini